Yooyaa akkam jirtu hordoftoota chaanala keenyaa. Har'a kan irraa dubbannu dhibee gubaa garaati. Dhibeen gubaa garaa asiidii coggaaraa keessatti baay'ateen kan namatti dhufu yommuu ta'u, mallattooleen isaa kanneen akka gubaa qomaa, bokoka garaa, deeguu, duudii sidiruu, gooqifataa fi bo'oonsi dhiiguudha. Egaa naamusni nyaataa akka gorsaatti kennamu nyaata suuta sa'aatii 2 yookaan 3 dura nyaata nyaatanii geejjisuu dhabuu, yommuu nyaanni nyaata sirriitti bulleessu, wantoonni nutti hammeessuu danda'an kanneen akka bunaa, alkoolii, nyaata barbaree qabu, chokkoleettii fi dhugaatii lallaafaa fa'aadha. Yeroo akka mana yaalaa deemuu dandeenya. Egaa mallattooleen isaa yoo itti hammaate, deddeebiidhaan yoo dhufe, dhiiga yoo si qoqqofachiise, ulfaatinni qaamaa yoo gadi bu'oo keenya keessatti dhiigni yoo argame. Kanaaf haala jireenya keenyaa sirreessuudhaan yookaan fooyyessuudhaan mallattoolee kanneen to'achuu dandeenya jechuudha. Galatoomaa fayyaa faaya. Odeeffannoo dabalataatiif chaanala keenya Haroo Meedii follow